Inshallah. Abu Rabbi isin waa qajeelchu. Isin qajeeltaniirtanii bakka isin qulqulluudha, uummata nasoodha. Isin dilii takka hin qabdanii. Hundi keenya dilaadha yaaki. Mee gabbaa miira keessaa ba'a dhugaa Rabbii. Alhamdulillah jedha, ka isiinu qajeelte, ka isiinu fuula ofii sattarattee, obraa ofii sattarattee, inshallah. Hin haffaa dhiisaati. Haa ta'u, haa ta'u, bakka. Maali jarana isdiin akkanaa, subhaanallah. Alhamdulillah jedha, wallahi lazim. Maatii kiyya nan rifatee, Rabbii kiyyaa, inshallah daangaa Rabbii kiyyaatii bahe jette dhaabatte. Yaa Rabbi, na qajeelchi yaa jirti. Alhamdulillah, yaa Rabbi, nuu qajeelchite, akkanuma itti nuu fuusisi jedha obboleettii teessani, obboleettii Islaamaa. Lafee tiyya galatoomi, ilaala tiyya galatoomi. Maali jennaan, yeroo tiyya waa takkatti wanni nama kenna kanarraa na jibbisiisu, yeroo hedduu yoo namni tokko gadi bahee waa tahe, nama tokko yeroo baay'ee hamilee itti godhu irra hamilee nama sanii cabsuu yaalla. Ka gaafatu Rabbi si'ii miti. Maa qullaa deemtee, maa akkas taate, ati hin gaafattu. Ka gaafatu Rabbi. Isiilleen ka dhiifama gaafataartu Rabbii ufiiti. Kun dammoo haadhaa abbaa kiyya nan rifate, haadha abbaa kiyya galee arguu qaba jette malee, ati dhiifama naa godhii isiin hin jenne. Ka dhuftee as jalatti waan hin taane barreessitu. Obboleessa kiyya. Ati eenyuun taatee? Ati Rabbi tikkeettii jannataa sii kennee, ati qajeeltuudha, ati qajeelaadha, ati dogongore Rabbi siin jedhee, si'a kana keessa wanni hundi darbe. Yoo Rabbi waan kana si dabarse, ati maal taatame? Wallaahi, waan ati ilma namaatitti kolfitee Rabbi si fatanu malee duniyaa irraa sin kaasu. Warabbal Kaaba, kuni qaalii Rabbiiti, kana beeki. Ilma namaa tokko yoo inni qajeele hamilee itti hortee akka inni qajeelu godhuudha malee, khassatan namni ijoollee teenya diin irraa baasaa jiru ijoollee mateenna ta Islaamaati, ta maqaan Aishaa, ta maqaan Ummu Zeynab binti Muhaad binti Khaalid binti Khuwaylid ka ofiin jettu kan takkaa ijoollee amantaa biraa amantaadhaan wal qoodanii amantaa namaa tuqan hin agarre. Isinuma Mustafaa fi Kadir kama akkanaa Siraaj kan jedhu amantaa keenya keessa akka namni jibbu, akka namni uf jibbu nama gootan. Garuu Rabbiin biratti koomishiinni si gaha, wallaahi wa billaahi wa tallaahi. Ati eenyuun taatee? Eenyu sitti himee? Ati eenyu sitti himee? Nabiyyi kamtu waa'ee sitti himee? Ati nama jannat abboo bar sahaabaan ashratul mubasharaan, namni 10 warra jannataatii jedhee ashrafa kalqillaahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti hime. Osoo namni hundi jannata galee nam tokkocha ala hafenaan jedhani ufin amanuu jedhe Umar ibn Khattaab, kayoo isa argu sheyxanni daandii jijjiiru, sheyxanni daangaa jijjiiru jechuudha. Fajja sheyxana xariiqan gayra ka Rabbiin agartee sadarkaa isaa ol fuudhe. Wallaahi billa, ati eenyuun taatee ilma namaatti qoosta? Waan hadha ilma namaatti qoosteen Rabbi sii kennu malee duniyaa irraa sin galchu, silleen galchin sii kennu malee izni Rabbiiti. Rabbi Ramadaana kanaa namuu isaa qooqa oola si galee. Ilmi namaa wanni hundi fakkeessuuf ni godhuu danda'a. Na haa arganiif godhuu danda'a. Sooma garuu namni na haa arganiif soomu hin jiru. Maaliif? Yoo dhokatee illee nyaate namni isa argu hin jiru Rabbii isaa malee. Namni hundi wanni qooqa oolaa jiruuf gubataa, ka mana madaamii jirtu, ka sharikaa jiru. Agartee, namni hundi gubataa wanni sooma ooluuf Rabbii kanarraa waa argadhaaf. Ji'a silaa namni ma'asiyaa kiyya Rabbi naa dhiisi. Ji'a 12 nama baay'ee zollomee ilmi namaa jedhu dhuftee hadhallee Ramadaana keessa barreessitaa maqaa Islaamaa qabatte. Kunoo akkaawuntiin Aadam ka jedhu kana nuu galcha. Rabbi sodaadha. Waan biraan taana mucattiin cinqatiidhaa hin dhukkuba. Abbaalleen qalbii itti cabanii jiru. Haatillee qalbii itti cabanii jiru. Isiinuu himte. Kanaaf har'aan tana abbaa isiitiin wal agarsiifnee akka dhiifama godhaniif, osoo lubbuun jiran, osiilleen osoo lubbuun jirtu dhiifama godhaniif, mucattii tana qarqaarree haa galchinuudha yaadni kenna, waan biraatii miti. Ka dandeettan nu gargaara. Ka dadhabdan du'aayii godhaafi. Ka jala deemtee kolfitu ammoo Rabbi sodaadhu. Waan hadhaati kolfite kana Rabbi osoo Ramadaanni kun dhumatin si haa deebi'u. Waan biraa siin hin jennu. Izni Rabbiiti. Wallaahi billahi. Maaltu si kolfisiisa? Waan qalbii namaa cabsu bar. Haadha abbaan tiyya qalbii na rifatteerti jechuun ati akkamitti uf laalte? Ati haadha abbaa kee biratti nama akkamiiti? Intala akkamiiti? Ilma akkamiiti? Meeqa siin bootteerti haate? Nama meeqatu haatee saffaa keessaa galchiteerta ati? Siin haatee saffaa keessa dhaabachuu hin dadhabne? Siin iddirii keessaa haatee hin galle? Siin abbee amba keessatti ol fuudhee akka dubbatuun hin dhabne? Amba keessaas ati jaarsummaa keessaa abbee hin galle? Kanaaf Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha. Salaamu alaikum. Habibi. Qoy, akkaawuntii amma siima. Liivi jala seen. Waalaikum assalam. Way, waalaikum assalam warahmatullah, jaaloo. Wallahi amma dhufaa jira. Eenyu, Siraaj? Ani haasaallee jalqabarraa nu banne, namni akka anaa haaraa Wayyi. dhufe yoo jiraate na Dhiifama waliin ni hubata. wajjin, akkaawuntii pin godhi akka namni argu. Pin godhi. Maaltu jira mee? Nuti tara narraa kaasteerti malee an pin godha ture. Pin godhi akka namni Anillee argu. godhi. Kenneera, sirra jira. Sirra jira, sii Ati pin kenneera. godhame akkaawuntii ila akkuma tokko jedhee binu. Barreessa yeen pin godhaan. Abboo, Kuma tokko jettee. akkaawuntiin kana na fakkaate, akkaawuntii 72. isin annoo godhe akki isiniin 99 jedhu. 60 3 7 7. Rabbi sirraa haa jaalatu. Kunoo as jira obboleessi kiyya Amiiroo Shumbaa, hin beeytaa mi baabaa, hin beeytani? Jaal Shumba, Jaal Siraaj maaltu jira? Jaalamni Shumbaa 5,000 niyyatee abboo Rabbi irraa haa jaalatu, haajaa wayii qaba. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Haajaan isaas wanni inni qalbii ofii keessa sodaataa deemu sun tanuma, wallaahi wanni sun tanumaan haa dhumattu isin Rabbiitiin. Amiin, amiin. Tanuma haa taatu isin Maal inni mee nu barsiisa abboo? Ee, waan biraati miti baabaa, laal, Fatiyatu akka malee taatee bootti. Ana namni naan beeku, ana na dhukkuba, eega na dhukkubee ji'a 3, miilli kiyya na iitahaa, na babbaqaqaa, harki kiyya sa'a fedhe na iitahaa, yoo barbaade ciqilee ol socho'uu hin danda'u, ila ammaa iitaa qaba. Laal, ammoo hirriba na buusa, hirriba hin qabu jechuun hirriba hin Sabboontu qabu. immoo. Eeka, hirriba hin qabu, galcheera mucaan birrii, hirriba hin qabu, aadaan birriin 5,000 sirra galeera, hirriba hin qabu. Ammallee ammoo hiqama kana dalaguu na jibbisiisa. Ana ammoo qalbiin tiyya nagaha nan qabdu, nagaha dhabee jira. Gammachuun kiyya sun kakaleessa dhugaadha, hadha ka kijibaa yoo nama bira gahe hii jedha malee, haga gammachuu kiyya dhabe ji'a 3. Na dhukkuba mataa, guyyaa mana dhukkuba, miilan na iitaya, dabree harkan na iitaya, dalaga mana jibbisiisa, mataa ol qabachuu na dhoorgaa jette. Kana jettee kaatee amma obboleessi keenya asii yaada kaasee, Aadam kan jedhamu kun Rabbi isarraa haa jaalatu, mee haa galchinuu jedhe. Armootti qaraanaa jedhe. Amma yoo laallu abbaan qalbii itti cabee jira, haatillee qalbii itti cabdee jirti. Kanaafuu Ramadaana kana galtee abbaa isii osoo lubbuun jiru dhaqqabattee dhiifama godhanii fi kaatee haa dhuftuu waan jedhu kaafnee qarqaarsa eegalle tana baaba hodha. Ya Allah, maasha Allah. Maal ante yaadni akkanaa kun eessumaa dhufe Rabbii jedha? Egaa uummanni keenya kun bara waa tolchuullee danda'a, waa balleessuullee danda'a. Kanaaf wallaahi Rabbi irraa haa jaalatu. Yaada kana kakaase obboleessa keenya Aadam, mee maatii biratti haa galtuu jedhe mucaan. Dhugaadha wanni sun. Amma yoo laallu isiilleen ana abbaan kiyya qalbii natti cabee na abaare, agartee, haga sadarkaa gosarratti tiyyaa miti naan jedhu gahee, ana ammoo ijoollummaatu isin waliin kolfumaa fakkaata. Fatiyaan duriyyummaa biraa kan qabne itti dhiyeennaan ni beekte yaada baabaatillee inni gina haqaataan. Garuu namni homa isiin akkana asirraa iyyitu kanaaf nama waan biraa itti fakkaata. Haadha abbaallee qalbiin cabdi. Kanaaf ammoo har'a ammoo bakka haadha abbaa qalbiin cabsan osoo lubbuudhaan isaan jiran carraa kana fayyadamtee galtee haadha abbaa argitee haa deebituu jennee waan kana kaafne. Itti fufa, sagantaa isinii kenneera, dubbadha. Uummata kiyya, kuni argitanii keerii keerii oliiti. Waan akkanaa namni fide sun awwalatti Rabbiin argitee waan Ramadaanni qabu kana haa argatu. Rabbi yaadaa muraada isaa haa guutu. Awwalan ani sabboontu, sabaan boontu, wallaahi ani nama amantaa musliimaa keessa jiru, kiristaana se'e ture duraan. Dhiyoo kana itti dhiyoo kana gaafadhe, abboo astaghfirullah, ani bark musliimaa naan jette. Rabbi giddiin qabu. Ramadaana kana keessa akkuma argitan nama gaafa inni qajeelaa dhufu yoo danda'ame jajjabeessuu irratti akka cichiteetiniin amantaa ofii jabeeffatu gochuudha malee, qeeqa osoo hin taane keerii akka amma Aadam maan fide kana nama yaadu nu hundaa Rabbi haa taasisu. Abboo, abboo Aadam, waan kee Rabbi haa dubbatu, yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Akkuma ati sabaan boontu keerii yaadde yookiin muffatiyaa keerii yaadde kana Rabbiin keerii si haa yaadu. Wallaahi yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Abboo, wanti ati yaadde kun kan dhuma hin qabne, wallaahi keerii dhuma hin qabne Rabbi si haa godhu. Abboo, waan ati jijjiiramtee naa wallaalan. Abboo Aadam, Rabbi wal si haa fuudhu. Wallaahi sabboontu ati keerii yaaddee fi keeriin ati sabboontu yaadde siifillee keerii taatee sabboontufillee keerii haa ta'u. Rabbi jabaa haa jedhu. Ummata kiyya kabajamaa kaas jala jirtan hundi keessan, egaa namni waan keerii dalagu ofii isaatii fi Rabbiin nu haa qajeelchu. Karaa kareessa kaleessa irra deemne, waan kaleessa dalagaa turre ilaalee namni nu qeequu danda'a. Rabbi, Rabbi malee. Beeyte, qalbiin abbaa fi haadha wallaahi kufaatii malee fuulduratti nama dhoofu. Awwalan si'uu ofitti si deebisee nama argitee abbaa fi haadha kee galee dhiifama gaafatee wajjiin argitee itti nyaatee dhugee waan kaleessa qalbii isaanii cabsite san osoo lubbuun jiranuu argitee dhaqxee dhiifama gaafachuu waan tokko. Baba. Wayyee oo. Kunoo anillee amma 5,000 dabarsaaf. 5,000 amma anillee dabarseef 5,000 dabarsaaf. Maashaallah. Abboo Siraaj, Rabbi barakaa keessa si haa kaa'u. Wallaahi, yeroo Amiin, hundaa wallaahi. namumaa du'aayii goota. Du'aayii Amiin. namni siin godhu sheeka Rabbumatu argite, Qura'aanumatu wajjin jira. Abboo, Rabbi si haa milkeessu. Wallaahi, Wallaahi. ta barakaa Rabbi si haa godhu. Abboo Amiin. Siraaj, waan ati jijjiiramtee naa wallaala. Rabbi si haa Amiin. jijjiiru.